oduu teenyaa jalqabaatiin ajajoota woboo zoonii kibbaa keessaa tokko kan ta'e Jaalboonaa Barii loltoota isaa waliin harka kennate. Gujii keessatti maqaa guddaa kan qaban Jaalboonaan qabsoon qawwee waggootaaf bu'aa hin buusne jedhan wayita haasawaa taasisan. Gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin filannoon Itoophiyaa osoo hin ga'in dura paartiin Biltsiginnaa injifateera jechuun kookasiin paartiilee siyaasaa komatan. ABO fi KFO dabalatee paartiileen siyaasaa kookasii jala jiran haala yeroo biyyattii ilaalchisuun ibsa bal'aa baasaniiru ni dhageessu. Oduu biraatiin hoogganaan biiroo nageenyaa naannoo Sidaamaa duraanii obbo Alamaayyoo Ximooxiyoos mirgi himatamuu dhabuu isaanii kaafame. Qondaalli kun naannichatti fonqolcha pirezidaantii irratti raawwachuuf yaadeeraas jedhame. Yeroo ministeerri muummee Abiyyi Ahmad hoogganaan keenya tokkollee malaammaltummaa hin raawwanne jechuun haalanitti qondaalli Biltsiginnaa kun gama tokkoon malaammaltummaan himataman. Bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin xayyaarri namoota 240 ol fe'ee Indiyaarraa gara Londanitti imalaa ture kufee caccabe. Gabaasa guutuu isin biraan geenyaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaan madhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin ajajoota waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa keessaa tokko kan ta'e Jaalboonaa Barii loltoota isaa waliin harka kennate. Gujii keessatti maqaa guddaa kan qabu Jaalboonaan qabsoon qawwee waggootaaf bu'aa hin buusne jedhan haasawaa taasisaniin. Waggoottan torban dabreef waraana keessa tan jirtu Oromiyaan ammallee waraanni yeroo itti fufetti qaamonni hidhatan gariin isaanii fedhii isaaniitiin raayyaa ittisa biyyaatti harka kennachaa akka jiran deddeebiin himama. Gama waraana bilisummaa Oromootiinis ammoo raayyaan ittisa biyyaa wobootti akka makaman deddeebiin himama. Haaluma kanaan tibbana raayyaan ittisa biyyaa ajajoota zoonii kibbaa keessaa tokko kan ta'e Jaalboonaan harka kennachuu beeksise. Akka raayyaan ittisa biyyaa ibsetti hooggantoonni woboo zoonii kibbaa keessa socho'an fedhii isaaniitiin harka kennataniiru. Hooggantoonni olaanoon waraana bilisummaa Oromoo waggoota hedduudhaaf naannoo Oromiyaa godina Gujiif Booranatti loltoota hedduu qindeessuun bobbaasaa turan harka kennatanii uummatatti makamu raayyaa ittisa biyyaatti itti aanaa ajajaa kibbaa kan ta'an Koloneel Gabra Gargis Aragaay ibsaniiru. Qondaalli raayyaa ittisa biyyaa kun akka himanitti namoota karaa nagaatti raayyaa ittisa biyyaatti harka kennatan keessaa tokko ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Gujiif Boorana keessa bal'inaan socho'u Jaalboonaa Bariitii fi itti gaafatamaa Bobbii waliigalaa garee kanaa kan ta'an Jaal Abulooshaay Boonsaa ta'uu himeera. Itti aanaa itti gaafatamaan damee bulchiinsaaf nageenya godina Gujii Bahaa obbo Jaarsoo Goobanaa gama isaaniitiin haalli nageenya naannoo sana furmaata argachaa dhufuu hordofuun miseensonni waraana bilisummaa Oromoo hafanillee nagaan akka galan tattaaffiin taasifamaa jira jedhan. Gama biraatiin yaada kan kennan qondaalli raayyaa ittisa biyyaatti amma harka kennatan ajajaa woboo naannawichaa Jaalboonaa Barii harka kennachuun mo'amuu otoo hin taane injifannoodha jedhan. Marii fi marabbaan karaa qaroomina qabuun garaagarummaa yaadaa hiikuun furmaata ta'uu qondaalli waggootaaf waraana raayyaa ittisa biyyaatiin lolaa turan kun himaniiru. Jaalboonaan qawween waggoottan torban dabre uummata kana akka hin fayyadne ibsuun sababa qawwee tanaatiin garuu namoota meeqa dhabneerraas jedhan. Waraana keessatti kan miidhame gama lamaan osoo hin ta'in gidduu kana kan miidhame uummata nagaa fi lola uummata keessaati. Lola xumuramuu hin danda'u. Lola uummata keessa godhamu. Lola walii lola injifannoo goonamuu hin danda'u. Gamasi kan miidhamu ilma Oromoo gama kan miidhamu ilma Oromooti. Lola akkasii keessa turre. Kanaafuu amma wanti guddaan as qabsoo gootuu fi miira qorqalbii uummataa keessa waan jiru dubbisuu hin dandeenye qabsoo as gootu tokkollee hin jiru. Namni waa'ee nama kanaa AGM'if odeeffannoo erge akka himutti Jaalboonaan osoo ministeerri muummee Abiyyi Ahmad aangoo hin qabatin dura Sololoo keessatti leenjii loltummaa ga'aa fudhachuun achiis gara Gujiitti deebi'ee namoota 7 leenjisee qabsoo akka eegale yaadata. Bara 2018 dura bosona Gujii keessa socho'uu kan eegale Jaalboonaan
achirraa kaasee haga guyyaa hidhannoo isaa hiikkatuu kanatti yeroo baay'ee rasaasaan miidhameeraa jedha maddi EJM. Namni Jaalboonaa beeku maaliif harka kennate jennee gaafannaan waldhibdee keessoo as dhiyoo waraana bilisummaa Oromoo keessatti hammaate hordofuun harka akka kennate himam. Waldhibdeen kun eenyuuf eenyu jidduutti akka dhalate garuu hin ibsine. Oduu biraatiin filannoon Itoophiyaa osoo hin ga'in paartiin Biltsiginnaa dursee injifatee jechuun kokasiin paartiilee siyaasaa komatan. Dhaabbileen siyaasaa mormituu gamtaa kokasii paartiiwwan mormitootaa jedhu jala jiran marii biyyaalessaatii fi filannoo waliigalaa bara dhuftuutiif qophii eegalame ilaalchisee ibsa baasaniin sodaan qabnu akka hin dhugoomne jechuun waamicha dhiyeessaniiru. ABO fi KFO of keessatti kan qabatu gamtaan kokasii kun hundeeffama koomishinii marii biyyaalessaa irratti gaaffii kaasuun irratti akka hin hirmaanne ji'oota dura ifa godhee ture. Koomishinichi naannolee irraa ajandaa walitti qabaa bahee tibba dabre ammoo sadarkaa federaalaatti dhimmoota ijoo ajandaa guddaa ta'an filachaa ture. Boordiin filannoo biyyaalessaas filannoo waliigalaa bara dhufu gaggeeffamuuf qophii eegaluu fi haalli nageenyaa biyyattii tasgabbii agarsiisaa waan jiruuf ammaa fi filannicha bakka hundatti akka raawwatu dhiyoo ibsa baasee ture. Gamtaan mormitootaa kun ibsa guyyaa kaleessaa baasaniin immoo adeemsi marii biyyaalessaatii fi dhimma filannoo waliigalaa bara dhufuu yaaddoo guddoo waan qabuuf qaamoleen dhimmichi isaan ilaallatu gahee isaanii akka ba'an waamicha goonaa jedha. Koomishiniin marii biyyaalessaa karaa dogoggoraa irra deeme sanaa fi adeemsa dhiibbaa fi loogi qabeessa ta'e irraa ba'uudhaaf fedhii tokkollee hin agarsiifne jedhan gamtaan kokasii. Gama biraatiin gamtichi filannoo bara dhufuuf qophii boordiin filannoo biyyaalessaa gaggeessuus qeeqeerama. Dhaabbii boordichaarraa kan ka'es injifannoon paartii biyya bulchuu beekamaadha jedheera. Loogii fi paartii aangoo mootummaa irra jiruuf ergama ta'uun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa akkasumas injifannoon paartichaa dursamee kan beekamudha jechuun paartiin Biltsiginnaa osoo filannoon hin gaggeeffamin akka injifate beekamaadha jedhan. Paartiileen kokasii jala jiran yookaan KFO fi ABO dabalate koomishinaroota muuxannoo hin qabne tasgabbii dhabuu siyaasaa yeroo ammaa walitti bu'iinsaaf waraana babal'ataa jiru akka danqaalee ijoo filannoo bara dhufuutti kokasiin kun kaaseera. Kanaafuu kokasichi dhugaa jiru kana irratti hundaa'uun boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa filannoo bilisaaf loogii malee gaggeessuudhaaf haalli mijataa tokkollee kan hin jirre ta'uu ibsinaa jedha. Gamtichi ibsa isaa keessatti dhaabni biyya bulchuu filannoo dhufu mo'achuudhaaf humnoota ittisaa fi nageenya mootummaa fayyadamuuf fedhii fi qophii qabaa jechuun simataniiru. Caasaa mootummaa kan akka humnoota ittisaa nageenyaaf poolisii fayyadamuuf fedhii fi qophii isaa yoo ilaalu haalli kun balaa guddaa fi walxaxaa keessa nu galchuu waan danda'uuf baay'ee yaaddeessaa fi sodaachisaa ta'uu isaa gadi fageenyaan ni ibsinaa jedhan. Warri kokasii jala jiran yookaan KFO fi ABO'n dhaabbilee walabaa fi dimokiraatoo jedhaman maqaa qofatti hafanii tajaajiloota paartii aangoo mootummaa qabatee ta'uun isaanii rakkoo biraatii jedha ibsi dhaabbilee siyaasaa mormitu. Dhumarratti bu'aan isaa inni dhumaa tasgabbii dhabuu biyyaa, walitti bu'iinsa uummataa, waraana, jeequmsa siyaasaa, diigamuu dinagdeetii fi rakkoo hawaasummaa cimaadha jechuun qaamoleen dhimmichi ilaallatu rakkoo dhalatuuf deemu kana beekanii dursanii biyya akka baraaran waamicha godhan. Oduu biraatiin hoogganaan biiroo nageenyaa naannoo Sidaamaa duraanii obbo Alamaayyoo Ximooxiyoos mirgi himatamuu dhabuu isaanii kaafame. Qondaalli kun pirezidaantii naannichaa aangoorraa fonqolchuuf yaaleeraas jedhamuun himatame. Gama biraatiin yeroo ministeerri muummee Abiy Ahmad hoogganaan keenya tokkollee malaammaltummaa hin raawwanne jechuun haalanitti qondaalli Biltsiginnaa duraanii kun malaammaltummaa guddoodhaan akka himatamuuf jiru himameera. Manni maree naannoo Sidaamaa yaa'ii ariifachiisaa lammaffaa irra gaggeesseen miseensa mana marichaa tokko irraa mirga himatamuu dhabuu akka kaase ibsameera. Biiroon haqaa naannichaa namni dhuunfaa obbo Alamaayyoo jedhamu aangoo seeraan ala fayyadamu, malaammaltummaa guddoo keessatti hirmaachuu, kallattiidhaan daddabarsa seeraan ala keessatti hirmaachuu, kontirobaandistootaaf haala mijeessuu dabalatee daldaltoota qoricha sammuu nama hadoochan hunda waliin hiriireera jechuun odeeffannoo bal'aa mana marichaatiif akka dhiyeesse himameera. Miseensonni mana maree naannichaa odeeffannoo bal'aa waa'ee nama dhuunfaa kana erga dhaggeeffatanii booda
booda qaamolee biroo nama dhuunfaa kana waliin hidhata yakkaa qaban irrattis qorannoon gadi fagoo ta'e gaggeessuun barbaachisaa ta'uu kaasaniiru. Miseensonni mana marichaa gama isaaniitiin namni kun gochoota haqa hin qabne hedduu keessatti akka hirmaatan kaasuun ammallee badiiwwan isaa hedduun hin saaxilamne jedhan. Manni marichaas guutummaatti mirga himatamuu nama kana kaaseeram. Kanaanis ammarraa jalqabee himata irratti banuu danda'a jechuudha. Gabaasa mana maree naannichaatiif dhiyaate kanarraa guutummaatti kan hubatamu qondaalli bilchiginnaa kun malaammaltummaa guddoo raawwataniiru. Dubbiin qondaala kanaa kan dhaga'ame wayita ministeerri muummee Abiy Ahmed guyyaa lama dura afgaaffii miidiyaa biyyaalessaa ETV faana godhaniin qondaaltonni keenya tokkolleen harki isaanii qulqulluudha jedhanitti ture. Dhimma malaammaltummaa kan gaafataman Abiy guyyoota dura akkas jedhan ammatti wanti inni sirriitti dubbachuu danda'u qaamonni mootummaa tokkollee malaammaltummaa hin raawwatanii jechuun dubbatanii turan. አሁንም በእርግጠኝነት የምናገረው ኢትዮጵያ ውስጥ መንግስታዊ ሌብነት የለም. inni kana dubbatanii guyyaa lama booda ture. Qondaalli naannoo Sidaamaa kun malaammaltummaa guddoo raawwachuu mana maree gubbatti kan dubbatame. Kun kanaan osoo jiru obbo Alamaayyoon mootummaa naannichaa irratti fonqolcha mootummaa gaggeessuuf akka yaales himameera. Eessattiif akkamiin kan jedhu garuu wanti bal'aan ifa ta'e hin jiru. Duuteenyaa xumuraatiin xayyaarri namoota 240 ol fe'ee Indiyaarraa gara Londanitti imalaa ture kufee caccabe. Xayyaarri gara London imalaa ture kun lixa Indiyaa Ahmad Abadirraa akkuma ka'een kufe. Daandiin qilleensa Indiyaa akka ibsetti xayyaarri lakkoofsa balallii AI 171 ta'ee Ahmad Abadirraa gara Londanitti wayita imala eegalu rakkoon isa mudattee jedha. Xiyyaarri imaltoota 230 fi balalistoota dabalatee hojjettoota 12 qabatee balallii eegale kun ol ka'iinsa faana 625 qofarra wayita ga'u bakka mana jireenyaa namootaatti kufe. Xiyyaarri Boeing 737 Dreamliner ta'e kun kufee caccabuun walqabatee haga ammaatti miidhaan qaqqabe hin ibsamne. Daareektarri Civil Aviation Indiyaa Faiz Ahmad Kidwai xiyyaarichi akkuma lafaa ka'een iddoo jireenyaa Meegaanii Neegaar jedhamu keessatti kufuu miidiyaa Associated Pressitti himan. Taatee kana booda buufata xiyyaaraa Ahmad Abad keessatti balalliin hunduu yeroodhaaf dhaabbateera. Imaltoota xiyyaaricha keessa turan keessaa 169 lammiilee Indiyaa, 53 Biriteen, Kaanaadaan tokko, lammiileen Poorchugaal 7 akka ta'an himame. Paayileetota 2 fi garee hojjettoota 10 dabalatee waliigalatti namoonni xiyyaaricha keessa turan 242 akka ta'an daandiin qilleensa Indiyaa hubachiiseera.